Foocho gud. Afaanuma guutuu mucaan hin deemu naan jedha. Foo guddisanii mana kooti bayi. Tola kan koo hundumtuu kan keeti. Waaqayyo si haa eebbisu. Ijoolleen keessumaa maal hojjetu ijoollee? Gaaddoo gaaddisee kootu meeshaa lakko maali ala jirta moo kana hunda hoosii waan? Abeeti immaa dhufaan jira tole. Kootu sin barbaade kootu. Dhuftee akka gootu maal hojjechaa jirta? Homaa hojjechaa jirtu miti? Dhaqiitee jechuudha. Mana duuba gomboree sana jechuudha. Lafa mana duuba sana xiqqoo ishee kotokotiiti qofforiiti booda shunkurtii adii dhaabna. Madabii tokko qofforta sigaa madabii tokko baay'ee miti nadhabda waan ta'eef. Abeeta beekaa dhala koo maaluma tole harmee rakkoo tokko hin qabu. Egaa aduunis darbeera amma waan ta'eef homaa tokko miidhamtu. Ishi dhala koo guddaa sanaa galatoo tolaan eesseeraa obboleessa kee sana waamime. Tola yaa tola kootu meenatu si barbaade kootu. Abeet harmee naguma na barbaadde. Dhuftee dhala koo ishoo ka maal hojjechaa jirta? Homaa hojjechaa hin jirtu? Ishoo dhaqiiti gomboree ishee duraan beeqalaa fa'a atara fa'a facaafnu sana qotiilee dhaqixa madadduuti qotii amma isheen xuqqishoodha waan ta'eef amma aduun galgalaa'eera. Dhaqiiti iddoo sana hojjedhu kottu. Dhaqii baqaqsii kottu ashee tafa jechuudha. Ganna wayi binnamoo osoo maasaa qabnu osoo lafa qabnu. Harmee anala bakka tokko yoo deemu maal jechuudha? Eessattuu yoo nan argin hin deemu waan. Homaan hojjettu miti? Maaliif hin deemne? Maal jechuudha? Ani koo haadha keeti akkamitti hin deemu lakkinaan jette? Foocha guud hin deemu. Tuqqushumallee hin qaana ijoollee mucaan hin deemu naan jedhe. Egaa odaati jirtu ani dubartiin ka'ee qotuu moo? Inuu gaaddisa obboleettiin keela. Deemu qofforuu deemtee iddoo shunkurtii dhaabdu. Ati immoo osoo mana keessa kaa osoo dhiirri jirtu moo anatu nama kadhadha osoo si qabu. Kanarraa naaf hin taane yoo midhaaf. Foocha guud. Afaanuma guutuu mucaan hin deemu naan jedha. Foo guddisanii ijoollee kanatti nama rakkisti ijoollee. Egaa oduu inni jiru anatu bahee qotamoo ormaan kadhadha. Safuudha lakkii kan bara kana safuudha. Foocha guud nama garramta. Maal jedhan kan hin deemu naan jedha mucaarraa afaan guutuu. Ani haadha isaa akkamitti hin deemu naan jedhe. Yaa Rabbi galata kee. Hin deemu jenne akkamitti deemte? Ifa manaa godhi si aarsu kooti. Maala si godha? Du'atti sitti aareen ture. Hin deemoo naan jettu san akkamitti akkasitti aaree laata? Yaada garaa kee geeddarachuu keetiif hin jiraatta. Tole jettee abboomamuu baattuyyuu gaabbitee deemuu keetiif garuu deebitee akka jireenyichaa argattu taateerta. Garaan koo du'atti sitti gaddee ture. Amma garuu garaan koo sitti gammadeera. Abboomamuu diduu keetitti baay'ee tokko hin gadde. Deebitee kan waan yaada garaa kee geeddaratteef hin jiraatta dhala koo. Waaqayyo si haa eebbisu. Umurii naa dheeradhu. Maala sii godha? Ishoo eeyyee. Namni deebi'ee gaafa yaada garaasaa geeddaratu deebi'ee jireenya argata. Diddee mataa jabaachuu diduu keetiin cabsitee waan abboomamteef ati deebitee jireenya argatteetta. Guddaa isa umurii dheeraa naa jiraadha. Naa eebbifame. Si haa eebbisu waaqayyo dhala koo. Ishoo gaaddisa obboleettiin kee hoo? Mee dhaqii waami. Mee dhaqiin sigaa kootta dhiimme. Eechi jirti? Rafti hin deemne moo xumurtee dhufte sin? Gaaddise yaa gaaddoo kootu mee? Ammatti xumurtee dhufte moo si? Taayi dhala koo taayi bakka.
Foo'ochu gud deemuu baannan immoo kaayanii kana maalan jedha. Mucaa deemtan hojjennee kanan hojjedhu siin jedhe. Na guyyoomsitaa? Haadha kee guyyoomsita moo? Safuu kana maal jedhan? Maaliif tolee armee koo nan naqaa jettee maaliif na harkaa fuute? Egan deemini egan hojjetini fakkeessu keeti ne guyyoomsu keeti akkasitti hin dheekkamneef akkas hin lolleef tole jettee narraa fuutee akkamitti hafta? Nan gadda baay'ee taa'ime taa'i fakkeenya tokko isinitti hima. Namichi tokkotu ilmaan lama qaba. Akkuma koo kana isa tokko nageetii iddoo dhaaba wayinii keessa hojjedhuu jedheen tole abbaayee koo nan hojjedhaa jedhee abbaa isaatirraa hin fuudhe. Inni lammataas immoo Mucaasaa isa lammataa sanas immoo dhaqee isuma isa duraa ijjittime sana ittiin hime. Gaafa itti himu hin naquu jedheetu hin dide. Booddee garuu gaabbeen naqeedha. Egaa isaan kana lamaan keessaa eenyutu jaalala abbaa isaa hojjete isinitti fakkaata? Isa tole jedhee naqne sana moo isa lakkii jedhee gaabbee dhaqe sana isinitti fakkaata? Eenyutu maaddii abbaa isaatirraa hirmaata isinitti fakkaata? Ati har'a ana guyyoomsite moo ofuma guyyoomsite? Ijoolleen lamaan sun arras hin fakkaatu. Tolaan hin naqodhe yeroo inni hin dhaqu jedhee na didetti baay'ee tokko na aare. Baay'ee tokko isatti gaddes. Garuu deebi'ee yaada garaasaa geeddarate dhaqee waan hojjedhu jedhee san hin hojjete. Garaan koo inni duratti isatti gaddisuun isatti hin gammade. Anis isa nan eebbise. Egaa inni kana booda maaddii koo irraa hin nyaata. Dhaala koos isatu hirmaata. Ati garuu gaaddise tole naan jette na guyyoomsite. Dhaqee hojjedhu siin jennaan ishii naan jette. Siifadhee sitti dheekkamee akkas hin deebisneefis tola itti abboomamtee akkasuma osoo raawwatte hin jiraatta turte. Garuu na guyyoomsite. Gatiin keessa kanadha. Mana kootii bayi. Tola kan koo hundumtuu kan keeti. Waaqayyo si haa eebbisu. Eebbifame. Mana kana keessa kan jiru hundinuu kanuma keetti dhala koo. Naaf jiraadhu umurii dheerasaa.